Barakaatu. Obboleeyyan keenya fagoo wal dhagayuu malee wal fuula dura taa'uun arrumaan tana haala gaarii irratti waliin dhufne, haala obboleessa keenya ka du'eef rifachuudhaaf wa keessaahuu mawtul aalimi mawtul aalam jedhan. Aalimni du'uun aalamni du'uudha jedhan. Aalima keenya kan nu biraa deeme sanii rifachuudhaaf walitti qabamuun keessan hedduu gammachuu natti dhagayeessise. Haa taatu boodaan aanee waan gartee Itiyoo Xaaliyaan bakka jedhan xiqqoo gartee walitti qabamni muhaadaraa shabaaba saabbiyaan jiruufiin san banuudhaaf xiqqoo booda aanee dhufe. Dhiifamaa wajji sanillee dhiifama naa godhaa. Maaliif ulamaa jechuun al'aalam jechu. Ulamaa jechuun aalama jechu. Islaaminaan eega dhaabbatte min sanat 1443 hijrii hanga har'aatti oga dhaabbatte walii dabarsaa wal barsiisaa deemuun ulamaan obboleeyyan keenya. الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه العزيز: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. آيانni kun akkana jedha obboleeyyan keenya. Odoo cufti keenya biyya Afrikaa qarnii Afrikaa tana keessatti waa barachuus baannee aalamuma jala akka dur barretti harka aalama jala qabachuudhaaf ilmaan keenyatti fayyadamuu baannee haaluma duriin jiraanne, arra dilli gartee waa baratee dhaabbatee arkamu kun hin arkamu jechuudha. Saniifuu obboleeyyan keenya, qarnii Afrikaa tana keessatti ummanni keenya sanyii wal qooduu dhabee jamban ilaa jamb, min lugatin ilaa lugatin, lugarraa lugatti waliin akka tattaaffii godhuun keessan kun hedduu waan nama gammachiisurraayi. Warra gammachuun akkanumatti dawaamtuuf Rabbi nu haa godhu. Warra gammachuun dawaamtuuf Rabbi nu haa godhu. لأن الدين الإسلامي دين إسلاما eega dhufee booda maal dalage? Dachi sanarratti dukkana dur jirtu kaaseeti ifa qubsiise. بنسبة محمد صلى الله عليه وسلم، sababaa Nabi Muhammadiin. Yaa subhaan Allah, obboleeyyan keenya, namni taariikha addunyaa kana qara'e min qawmin ilaa qawmin, ummatarraa ummatatti hogguu qara'e, Quraanni numa dubbata cufayi keessaa'uu taariikha faraa'inaan dalaydee dabarte. Dachi sanarraa ka ilmaan dhiiraa hoggaa dhalate dabarsu kun ka ilma lafa jiruu miti, ka garaa jiruu yaada itti ta'e kun maal dalagee dabarsee yoo jenne, waan nama ajaa'ibsiisu takka. Diin islaam wanni inni dalagu maali? Waxdaa, tokkummaa, harka tokko ta'uu, wal qabachuu, wal tattaafachiisuu, waliin deemuu, wal dandayuu. Kana wanni diin islaam dalagu, obboleeyyan keenya. فلا نجاة لابن آدم، ilma namaatiif najaan hin jiru إلا بدينه. Ilmi namaa mirgan qabu إلا في دينه. Ilmi namaa mirgan qabu, mirgisaa eeysa jira? Diinsaa keeysa jira. Wanni diinsaa je'e itti ammare mirgisaa san, wanni diinsaa irraa dhoorke mirgi dhabnisaa san. Saniifuu warra diin qabatu Rabbi nu haa godhu. Akkanatti wal jabeeffatanii jamban ilaa jambin taa'uun kun hedduu gammachuu na dhageessise. Saniifuu obboleeyyan keenya, وبارك الله فيكم. Kan nurraa du'ees Rabbi rahmata haa godhuufi. Akkanumatti warra gartee walirra dhaabbatee wal awwaalu Rabbi nu haa godhu. Hammeenya gartee subhaanahu wa ta'aalaa sheyxaanni deemuun, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: "إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير." Jammaanni sheyxaanaa, sheyxaanni gara ibiddaa yaamaa waan je'eef, waan takka takka gartee haala babbadaa garii namarraa mul'atu ka gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arrabse, diin keessattis ka arrabsamaa kan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam: "دعوها فإنها منتنة، دعوها فإنها منتنة." Ajaadhaa dhiisaa. Saniifuu kana keessaa Rabbi nu haa bararu, Rabbi nu haa qulqulleessu, warra harka wal qabatee subhaanahu wa ta'aalaa qabrii walirra dhaabbatee wal awwaalu Rabbi nu haa godhu. Ilmaan keenya ilmaan faayidaa Rabbi nu haa godhu. Ilmaan keenya ilmaan faayidaa Rabbi nu haa godhu. Kan nurraa fayyaa hin qabnes Rabbi nu haa fayyisu. Ka gartee hidhames Rabbi nu haa baasu. Warra gartee nagayaan subhaanahu wa ta'aalaa dachiin roobaan samiin dachiin gartee subhaanahu wa ta'aalaa nabaataan samiin roobaan nagayaan hizbiin jamban ilaa jamb al-ikhwaanul mutahaabbuun kana Rabbi nu haa godhu. Saniifuu obboleeyyan keenya, galatoomaa, galatoomaa. Waan gartee dalaydan tan ammarra dhaabbattanii aduu tana keessa ilmaan dhaabbatanii haala kana buusan kana keessatti jazaan keessan jannata haa ta'u. Wabillaahi tawfiiq wa shukran, wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waalaikum.